Namni muslimaa tokko wanni irraa eeggamu kan duraa maal jedhe? Rabbi isaa beeku. Kan lammadaa too diin isaa beeku. Kan sadaffaadhaa nabii isaa beekuudha jechuudha. Ani muslima eega jetteefuu nabiin ati jala deemtu sun eenyu? Siiraa isaa baruudha jechuudha. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib Al-Hashim Al-Qurashii. Muhammad ilma Abdallah ka gosti isaa Qureeshii taate, ka Makkatti dhalatee Madiinatti du'e, akka walii galatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam jiruun isaa maal akka fakkaattu ifirraa beekuudha amantii tee irraa lakkaawamaa jechuudha. Kan sadaffaadha nabii kee beekuudha jenne duba. Nabiin kee karaan itti beektu siiraa isaa qara'uudhaani. Akkasuma immoo nabiin Muhammad alayhi afdalu salaati wa atamma tasliim khayriilee inni itti nu ajaje barree fudhachuu fi akkasuma waan inni irraa nu dhoorke irraa fagaachuudhaan nabii keenya alayhi afdalu salaati wa atamma tasliim barraan jechuu obboleeyyan kiyya. Akkasuma immoo ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam moodeela godhannee jala deemuudhaan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam barraa jechuu obboleessa kiyya. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a? Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Dhugatti isiniif tahee jira hidhannoon gaariin namni itti laallattan ergamaa Rabbii isiniif tahee jira ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Hidhannoon gaariin akkaataa itti uffattu keessatti, akkaataa itti nyaattu keessatti, akkamiin raftee kaataa, akkamitti deemtaa, nama wajji akkamitti jiraattaa, moodeela isiniif kaayetiin jiraa jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Har'aan tana namni itti hidhatan obboleeyyan kiyya hedduudha. Namni jala deeman hedduudha. Uffata keessatti, deeminsa keessatti, waa hunda keessatti namni waan itti laallatu qabaa jechuudha. Taphataa kubbaa miilaa haa ta'u, nama biraatillee haa ta'u, nama jala deemu namni hundinuu ni qaba duuba obboleessa kiyya. Garuu immoo koottu anaaf ati ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam haa filannu. Isaatu irra nuuf caala obboleessa kiyya. Silaafi beeytee isaatu irra nuuf caala. Guyyaa qiyaamaa namuu nafsii nafsii hoggani fi ja'u san, gaafa abbaan kee waa takka sii godhuu hin dandeenye san, gaafa namni qabeenya qabu qabeenyi isaa waa takka hin gooneef san, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam kophaa isaa ummatii ummatii nama ja'u irraa duba obboleessa kiyya. Kani anbiyaan nabi Aadam bira dhaqanii yaa abbaa keenya Rabbiin si uumeeti addunyaa tana gubban mokkoramne sirraa dhalanneeti Rabbii bira nuuf dhaqii magantaa nuu dhaabbadhu akkanif Rabbiin ibidda jalaa najaa nu baasu ja'anii gaafa kadhatan san abbaan keenya Aadam nafsii nafsii jedhu san mee deemaa ilma kiyya tokko jira Nuuh ka ja'aniin kana booda ergamee jira isa bira dhaqaatii mee yoo inni magantaa isinii dhaabbate isa bira dhaqaa ja'an. Nuuh bira dhufaniiti ati nama dura Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si erge si dura shirkiin hin jirtu mee Rabbitti nuu dhaqiitii magantaa nuu dhaabbadhu amata kuma meeqa as aduu tana jala dhaabbachuu jirraati. Nafsii nafsii ja'a nabiinaa Nuuh. Akkasitti Muusaa bira dhufanii, Ciisaa bira dhufanii, hoggan fi Nabii Muhammad alayhi afdalu salaati wa atamma tasliim bira dhufan kophaa isaa nama bira Rabbii bira dhaabbatee sujuudee magantaa sii dhaabbatu wallaahi hin arkattu isa malee obboleessa kiyya. Isa kanatti hidhachuudha jechuudha. Nabii kanatti hidhachuun waan anaa fi atirraa eegamu duba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa laaffisu obboleeyyan kiyya. Ergamaan Rabbi alayhi afdalu salaati wa atamma tasliim laa yu'minu ahadukum hattaa akuuna ahabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajma'iin. Wallaahi iimaanni nama tokkoo guutuu hin tahu hanqaaniffiin warra isaatii fi ilmaan isaatii fi waa hundarra isa biratti jaalatamaa tahutti ani. Namni tokko iimaanni isaa guutuu miti jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Idan obboleeyyan kiyya, nabii keenya barree jaalannee jala deemnee qudwaa godhachuun nu hundarraahuu barbaachisaadha.